Weellisaa fi qabsaa lolaa fi barreessaa walaloo, akkasumas abbaa boca qubee caafixaa zeeroo moduwwaa jechuun kan moggaase, nama gaafa dubbatu dubbiin isaa mi'aawura darbee akka lallaba warra amantii, jechoota afaansaa keessaa burqanoonnee namaa rukutuun gammachuu fi dinqisiifannaa kan namaaf uuman, Artist Shantam Shubbisaa yookaan maqaan dhaloota isaa Muhammad Ibrahim Wadaay jedhamuun kan beekamu meeqan keessantu beeka laata? Qopheessaaf seenessaan Phaawulos Taaddasaatii. Follow na gochuun na hordofuu hin dagatinaa. Goota Oromoo qaalii, nama cunqursaa quufee guyyoota tokkoof garuu garboome hin jenne, hayyuu waa maraa callisuun isaallee hiika qabu, baroota wisoo arfan qalloo keessa nama gumaacha guddaa arjoome, waa'ee kee ibsuudhaaf jechi hiika dhaba. Bara 1962 gara weellisummaatti kan dhufe yoo ta'u, bara 1963tti uummata isaa dura bahuudhaan hawwisoo biiftuu ganamaa keessatti sagalee isaa hawwatamaa sanaan kililchee bu'eera. Inni weellisaa qofaa osoo hin taane hayyuu afaaniiti. Jechoota afaan Oromoo badan walitti qabuudhaan uummanni Oromoo afaan isaa qulqulluu dubbachuuf akka ta'utti nama qabsaa'aa turedha. Inni hayyuu Oromoo qofaaf qabsaa'e osoo hin taane biyyoota akka Somaaliyaa, Afrikaa Kibbaa fi Filisxeem, akkasumas cunqurfamtoota addunyaaf akkana jechuun weelliseera. Mootummaan ni dhabamti, cunqursi lafaa badaa, cunqurfamaa addunyaa fuuldurri hireen bal'oo qabdi jechuun addunyaaf weellise. Duudhaa, safuu fi aadaa Oromoo, Oromoon maal akka tureef maal keessa akka jiru, maal ta'uu akka qabu laaluun sirboota hedduu baaseera. Artist Shantam Shubbisaa sirba isaa "Obboleessa jechuun yoom dhaloota qofa? Obboleessa jechuun ilmaan biyyaa cufa" jedhu keessatti, ilmaan biyyaa gaafa taatu waliin qooddu, ilmaan biyyaa gaafa taatu waliif dhaabbatta, ilmaan biyyaa gaafa taatu waliif yaadda, ilmaan biyyaa gaafa taatu waliif jiraatta jechuun obbolummaan dhaloota qofa osoo hin taane maal akka ta'e bal'inaan lallabeera. Jaarraa fi baroota Elemoo Qilxuufaa keessaa wayita qabsoon isaanii biyya biraan deeggarsa argatee harkaa fashalaa'etti kitaaba mata dureen isaa "Qaxar Caba Qabsoo" jedhu barreessuun haalota garaa garaan akka jalaatametu dubbatama. Wayita weellisaan siif maalidha jedhamee gaafatametti, "Anaaf weellisaan waa sadiidha" jedheem. Kunis weellisaa sirboota namaa sirbuu, kan waan sirbuuf hin beekne, weellisaa naannoodha. Sirboota walitti hidhuudhaan bakka hir'ate kan guutu yoo ta'u, inni lammaffaan immoo weellisaa durba faarsee bakka bashannanaa qofaatti meeshaan utaalee qarshii argachuu qofaaf kan hojjetu weellisaa faayidaadha. Kan biraan immoo weellisaa falmataadha. Weellisaan akkasii weellisaa saba isaa waliin jiraate, gidiraa fi rakkoo saba isaa hubatee dhugaa hawaasichaa irratti hojjechuun kan sirbu yoo ta'u, isa akkasiitiin weellisaa falmataadha jechuun yaada isaa ibsateera. Artist Shantam Shubbisaa hayyuu kuula malee seenaa dinqasaa keessaa nama hawwatu qabudha. Isa ibsuudhaaf jechoota arbeessuun si hin barbaachisu. Dhugaa isaa yoo dubbatamiyyuu magan nama jechisiisa. Yeroo ammaa Artist Shantam Shubbisaa lubbuun kan jiru yoo ta'u, hayyuu dubbiin isaa hin quufamnedha. Qopheessaaf seenessaan Phaawulos Taaddasaatii. Kutaa lammaffaan itti fufa. Follow na gochuu hin dagatinaa.